Okay. Hamzaa Sheekh Jaabir Quraanni makluuqa ta'uu irratti ragaa naaf hin finne. Ani immoo Quraanni kun guutuun guutuun isaadha jecha Rabbii ta'uu irratti kalaama ta'uu Rabbii jecha Rabbii ta'uu irratti suuraa tawbaadha aayata jaarratti naa banatuudha dandeessanii. وإن أحد من المشركين جاء رب سبحانه وتعالى وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمعوا كلام الله. Ilaala, yoo mushrika irraa gartee ummata mushrikaat irraa kan nagaya si barbaadan taate, fa'ajiruhum hattaa yasma'uu kalaam Allah, hamma jecha Rabbii dhagaanitti laala. Hamma jecha Rabbii dhagaanitti jechuun maali? Jecha Rabbii kan labzii asirra jiru kana. Jecha Rabbiidhaa kan labziidhaa asirra jiru kana. Hamma dhagayanitti hoggaa ati jecha Rabbii, jecha Rabbii jechuun maalidhe? Labzii asirra jirtu tana hoggaa ati irratti gadi qaraate. Hoggaa ati irratti qaraate. Kanaafuu labziin gurraattiin isin agartan tun jecha Rabbii guddaa ta'uudha. Labziin tun erga jecha Rabbii taate, erga labziin tun jecha Rabbii taate, kalaama Rabbii taate, kanaafuu Qur'aanni kalaama Rabbii jennaan malee makhluuqa hin jennuun. Tayyib. Ammallee suuraa biraa keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha? Maal jedha ammallee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Suuraa A'raaf ayata 143 irratti, walammaa jaa'a Muusaa limiiqaatinaa wa kallamahu rabbuhu. Walammaa jaa'a Muusaa, ogguma dhufe Muusaan, limiiqaatinaa jechuun baay'ilama keenyaaf laal. Hee wa kallamahu rabbuhu, Rabbiin isaa isa dubbisee jira. Biharfi wa sawtin, shuf, biharfin wa sawtin jecha Rabbii ta'uu irratti nu qajeelche. Tokko kana Quraanni jechuudha. Kan lammaffaadhaati wanaadeynaahu, itti lallabne yeroo jedhu kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilaalame jecha kunis wanaadeynaahu min jaanibi xuuri al-ayman. Kalaamni Quraanni Rabbii kalaama haqiiqiyyii ta'uu irratti nu qajeelche kun dhaggeeffadha. Shuf, walumaa galatti Qur'aanni labziin asirra jirtu tun guutuun guututti jecha Rabbiiti. Sagalee teenyaatiittu makhluuqa malee sagaleen tiyyaa fi ta Rabbi walitti abadan hin fakkaattu. Talaffuzan ani dubbadhuuttu makhluuqa malee kun jechi kun jechi Rabbii kun makhluuqa hin ja'amu. Kalaama Rabbii ja'ama waan ta'eef, jecha Rabbii ja'ama waan ta'eef. Kanaafuu isan Qur'aanni jecha Rabbii irratti nu qajeelcha. Okay, dhaabi, dhaabi. Hubadhe. Dhaabi, khalaas. Daqiiqaa nuu qabi, Abu Dujaanaati, okay? خلاص. Nuu qabi, habibi. Yaa. يلا، جاهز. Haya, obboleessi keenya akka ol qabeetti inni kun harfiin gurraattiin isin gartan kun kalaama Rabbiitii jedhe. Subhaanallah. Harfiin nuti Qur'aana irratti agarru tun harfii alfaabeetii warra Iiraani. Qaceello gurra banaa dhageeffadha. Akkuma nuti gartee harfii warra gartee Laatiin fayyadamnutti Arabnilleen harfii warra Iiraan fayyadama. Harfiin tun kalaama Rabbiiti jechuun xiqqishoo daangaa irraa bahuu natti fakkaata. Haya, Nabi Allah Muusaan alayhi salaam reefukki je'etti, walammaa jaa'a Muusaa limiiqaatinaa wa kallamahu rabbuhu jee. Rabbiin barruutti kanneetiti haammaati ol qabde kana itti kannee dubbise moo sagalee isaatiin dubbise? Tana naa qabadhu. Yoo barruun dubbise jette, jechi ammaa kunis dirqama sagalee qabaachuu qaba. Okay? Yoo san sagalee hin tahin kalaamni akkam akka ta'e addanaa baasuu deemtaa jechuudha. Ammallee obboleessi keenya akki jee, وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. حتى يسمع كلام الله jechuun gurri keenya kuni sagalee na afaanii baatu dhageessa malee sagalee Rabbi afaanii baatu dhaga'uu hin dandeessu. Wanni naa fi ati afaanii bahu kuni. Uumama, makhluuqa. Amma bismillaahi irrahmaan irrahiim yooniin je'e, sagaleen ati gurra keetiin dhageesse tuni makhluuqa. Harfiin afaaninan je'e sanis makhluuqa. Garuu ammoo kalaama jechuun gaayaa itti barbaadamte saniitu jecha Rabbiiti. Hattaa yasma'a kalaama Allah jechuun haga waan Rabbiin je'e san jala butamuutti jechuudha. Sii galee? Malee jecha Rabbii namichi kun Rabbirraa daarektiin dhaga'u jara keenya. Sii galee? Jecha Rabbiiti hoggaa jennu kalaamaa fi qawliin yeroo hunda waan adda addaati. Sii galee? Fakkeenyaaf ammaan Hamzaa Sheekh Jaabirii asirratti gartan. Hamzaa Sheekh Jaabirii jechuun kun harfii asirra jirtu tana jechuudhaa miti. If dandahee jira. Sii galee? Akkasitti Rabbii fi harfii Qur'aanarra jirtuu fi sagalee teenya waliif finnee wal fakkeessuu hin dandeenyu. Qur'aanni kalaama Rabbiiti. Ammoo wanni naafi ati harkaa qabnu kun harfii ilmi namaa uummatee fi tan gartee nuti akka kalaama Rabbii ittiin dhageenyu san taanu, gaayaan guddoon kalaama Rabbiiti. Sii galee? Tanaafuu ol qabnee jecha kana, harfii tana ol qabnee kalaama Rabbiiti jechuun xiqqisha dogoggora natti fakkaata. Sa'aatiin niin qabaami kana? Sekondii 30 qabda. Tanaaf amma bayaan wanni ati fidatte kun takkittiin ati naa deebiftu, Muusaan harfiidhaan Rabbiin Muusaa dubbise moo sagaleen Rabbi dubbise? Fixadhe. Khalas, Ustaaz Muhammad, itti fufi. Hayyee, Hamzaan haasawa haasawe keessatti ragaa tokko naaf hin fidanne. Garuu talabbusa isin irratti laaquu barbaade. Harfiin tun jecha Rabbiitii mitii ja'a. Harfii jechuun anamma harfii takka harfii afaan Oromootiin barreessa asitti. Harfiin afaan Oromoo barreessu, bulchaan keenya Doktor Abiyyiin waan akkanaa nutti gad erge jedhee harfi asirratti barreessa. Harfiin tun jecha Rabbi osoo hin taane jecha nama biraatii jechaa jira. Harfiin tun harfii jechuun jecha biraati malee harfiin akka harfii hoggaa jenni waa hundi walitti qabata. Obboleesso, harfii tanarratti ragaa takkallee naan finne, waan ati uummata irratti walitti laayixeen siif himan. Ani harfii jechuun maan tun jecha moo jechaa miti? Qubeen tun, lafziin tun, harfiin tun, fedhu namni haa barreessu, fedhu namni akka fedhaa godhu. Lafziin tun, qubeen tun ni dubbifamti. Jecha moo jechaa miti? Ishiin qubeen barreeffamte, lafziin barreeffamte ni dubbifamti. Harfiin tun jecha hoggaa dubbifamte gaa duuba jecha Rabbiiti. Talaffuzan ani dubbadhuutu makluuqa malee, dhaggeeffadhu. Sagalee tiyyaatiitu makluuqa malee inni lafziin tun jecha Rabbiiti, makluuqaa miti. Hamzaa, ragaa naaf fidi. Na harkaa dhayi, makluuqaa miti je'i. Hattaa yasma'uu kalaam Allah, suuratu Tawba. Ragaan tokkichaan kun siif gaa, ragaa kana achiin kutu'an. Habirattu tokko siin bitu. Kamuusaatillee booda itti deebina. Hattaa yasma'uu kalaam Allah, hamma jechi Rabbii dhagaanitti. Jechi Rabbii sagalee waliin obsi, nama natti waliin hin fixanne. Sagalee tiyya tanaa miti, takka sagalee namticha sanii miti. Jecha Rabbii, jecha ani dubbadhu kana. Jechi ani dubbadhu jecha Rabbiiti malee sagalee tiyyaa miti. Hattaa yasma'uu kalaam Allah, hamma jecha Rabbii dhagahanitti. Hattaa yasmaa jedhu akkasuma. Dhumatee. Hin dhumanneetuuf bakka san hattaa yasma'u hin jedhiniiti, hattaa yasma'a kalaam Allahi jedhi sin jaara bakka. Ee, naam, na sirristan. Hattaa yasma'a kalaam Allah. Naam, hamma jecha Rabbii dhaggeeffatanitti. Jecha Rabbii, kalaamni Rabbii reeqa mire isa irra jiru kana. Tilka ayaatul kitaabi hoggaa jiru jecha. Laala, lafziinis dhageessanii jecha Rabbiiti. Dubaree, erga kun jecha Rabbii hin taane jecha sheexaanaati. Obboleessa, erga kun jecha Rabbii hin taane jecha sheexaanaati. Jecha Kabiir Muhammad Bayaani asirratti barreessa kana. Hamza, Rabbi soome sodaadhu, mee irra ragaadhaan na amansiisu, obboleessa. Way. Anuma ragaa si bakkennaati ragaa aayaa tokko qofa naas kenn. Kana nan barbaadu kana bichaadha. Harfii yoo jette harfiin tun harfii yoo jette harfiin tun maali yoo jechan ta'in qubeedhaan jiree kun maali ree ishii adda nuu baas ibsinu. Kana akkasitti harfii jettuun kun maali ree? Hangas tun waan jecha rabbii asirratti barreessa waan ta'eef isaaf hin dhiisan. Ragaan naaf haasaa kennu isuma eegan. Khalaas. Akkas. Amma jidduu kanatti wal hubadha gaa isin lachuunu. Muhammad gara biraa haasayaara, Sheekh Hamzaan gara biraa haasayaara bar. Gara biraatii miti asumarra jijjiirra. Okay. Harfiin Obsi, tun ilaala Deeqa harfiin sadeen tun kiyya. makhluuqaa jee qubeen alif Maama baataa saatuun. Bayaanos. Maama Bayaanos nurra. Taraan xiyyaariti. Jara keenya harfiin isin gartan asirratti laal. The Persian alphabet harfi Iiraan fayyadamuu turte uummanni Arabaa irraa liqeeffate. Uummanni Arabaa hoggaa irraa liqeeffate waan Nabi Muhammad irratti buufame. Tan Nabi Muhammad afaan Arabaatiin uummataa hime san uummanni jalaa barreeffate. Harfii tanaatu samii bu'ee jechuun jira Sheekh Muhammad Bayaan. Rabbiin harfii warra Parshiyaatti fayyadama. Harfii warra Iiraan fayyadama Rabbiin. Muhammad Bayaan. Dubbiin hiyyeensaa miti bar. Warri ragaa jettan. Aayata reefu hattaa yasmaca kalaam Allah kan jenneen sani haga jecha Allahaa dhagahuuti. Namichi kun jecha Allaha Allaharraa dhagahamu moo ati katti himu kanarraa dhagaya? Jechi ati itti himtu kun aayanni inni fidate. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله جي. Haga jecha rabbii dhagahu namicha tokko jecha rabbii haa dhagahu jennee yoonii fi gartee if bira galchinee teessisaa oolle jecha rabbii samirraa daariktii isatti hin dhufu. Anaa fi atiitu quraana kanarra qara. Qur'aanni anaa fi atirra qaraanu kun ammoo akkumaan isiniin je'e Persian alphabetiidhaan barruu barreeffamte tana nuti gaayaa honga jechi san itti barbaachisamee dubbanna jechuudha. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه وقاجو رب سبحانه وتعالى موسى أفان عربات دبسه barruudhaan dubbise moo sagaleen dubbise jennaan obboleessi keenya hattaa yasmaca kalaam Allah je'eetuma irra deddeebi'u jira. Hattaa yasmaca kalaam Allah jechuun hanga hidaayaa samii dhufte san gurbaan kun hubatuu jechuu. Sii galee? Malee haga afaan Arabaa naa fi atirraa dhagahuu jechuudha miti. Namicha kanaati ifitti maxxansitee gaarummaa kee garsiisuudha. Rabbiin gaaritti si ajaja. Akkasi malee jecha rabbii directly samiirraa wanni isatti dhufee osoonii fi bilaa waasixaa isatti dhufe san kan inni dhaga'u hin jiru jechuu jara keenya. Harfiin isin gartan akkumaan isinii himetti akka kana samii buute yoo kan jedhu ta'e isarraa hin dhageeffadha. Gaafii gaafii dhalaa deema. Maamma Bayaan Qur'aanni harfii ammanaa fi ati qaraanu kanaan Jibriil fidee Nabi Muhammadii kannee taakka. Hattaa yasmaca kalaam Allah jechuun kalaama rabbii samiirraa gad directly gad dhagahuudha moo gaayaa honga Qur'aanni kun dhufeef inni dhagahuudha? Moorisa waan gartee qabiyyee Qur'aanni kun dhufeef dhagahuudha baana. Yoo lakki jecha rabbii samiirraa kan dhagaya kan jettu taate san siif hin dhiisa. Lakki honga Qur'aana kanaa takka jecha Qur'aana waan jecha kalaam Allah jechuun gaayaa qabiyyee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammad irratti nuu buuse san kan gartee Jibriil fidee dhufe Nabi Muhammad kanne san kan kalaama ta'e kalaama Allahaa ta'e san isa kana isa amma asirra garru kana moo kabiraati baay'ee galatoomi. Muhammad Bayaan Sheekh Roobellee ol baasa. Aliif baataataa kan jedhu kuni jecha rabbiitii mitii jedhaan amma Hamzaan. Kan asii jedhaartu ammoo jechi qur'aana irra jiru kun. Jechuma Rabbiitiidha. Bakka kanatti akka gara wal hubadha jechaaf. Mee kanaa miti. Waa hin jedhamee yaa'eef. Amma Hamzaan bar aliifni jecha Rabbiitii miti, aliifni sun lugaa nama biraati. Jechi Qur'aana. Amma anami waan isin gaafadhu hin qabu. Barakaa Rabbi isin haa godhu. Ibnu Hasan, hirribni na qabe, hirribni na qabe, Hamzaa kinoo nama jedhu. Akkana dasa nama jedhu. Muhammad Bayan akkana das nama jedhu. Hamza das nama jetta nama. Akkana das nama jetta. Das nama jetta. Sheekaa Roobe bar silaa dura akkana haasoyne mataan nun dhukkubu. Akkana das nama jedhu. Das nama jedhu. Amma maal? Ooy, Ibnu Hasan. Sirri waan sirri haasa'amu jiru abadan. Ibnu Hasan waa takka bichaa dubbadha ammaan. Ibnu Hasaniin gaafadha. Amma carraan keenyuuti sheekan keenya obsa. Lakki isinii kennan Ibnu Hasanii waliin haasaa daqiiqaa takka bichaa naa kennaana. Amma fakkeenyaaf kiw jechuun amma kaa namni jedhe ana moo anaa miti Ibnu Hasan? Ana jedha. Ana. Isin amma jecha kiw jechuun amma kaa jedhu kana yoo jettan jecha sheekaati jettan malee jecha kiyya wayi jettanii Ibnu Hasan? Abadan. Abadan hin jettan, jecha sheekaa Roobee jedhe jettan. Akkuma san Rabbillee wa in istajaaraka jechuun sun hattaa yasma'a kalaama Allah, haga kalaama Rabbii dhagayu jechuun jecha kalaama Rabbi dubbate malee ka amma ammootiniin haasayaa jiru Nabi Muhammaddu uummatarra haasayaa jira. Nabi Muhammadoo jecha ofii haasayaa jira, laa, jecha Rabbii sanii haasayaa jira. Dura jecha kana eenyu jedhe? Rabbi. Jechi nama awwala dura jedhetti erkifama. Akkuma sheekaa Roobee dura anatu jedhee natti erkifamutti jechis dura nama jedheetti erkifama. Ka irraa fuudhe yoo muballigee jedhama, geessaa jedhama malee isatu jalqabee jedhame hin jedhamu. Assalaamu alaikum, fixadhe bakka. Kalaas hin deebiin. Tanuma bar tanuma galatoomi, dubbuma dhiyyarra jirta galatoomi. Itti seen, itti seen. Hayyee Hamza, gaabii tiyya osoo maal jettan Ibnu Hasan? Ani kan hin jedhu fedhe ati Qur'aanarraa haasa'uu jirta. Inni waan huruufa lafatti barreeffamee jirurraa haasa'uu jira. Jechi keessanuu wal dhufuu hin jiru. Maaliif jennaani waan lafa jiru akkas ta'e jennaan Hamza. Dhaabbadhu. Hin dhaabbadhu. Hin dhaabbadhu. Ishfii kan ta'e. Maaliif jennaan sirrii haasa'uu Ani Maamma Bayaan wajjin haasa'uu jira, maaltu sin Kanaanaa deebisaa Ibnu Hasan. Osmarraa Husa Ibnu Hasan. Wajjin haasa'u. Ibnu Hasan Usiin jee. Walakkaa keessanii seenuu dhaggeeffadha. Dhaggeeffannu. Maaleesh mee takkatti. Anama barreeffama. Ibnu Hasan anaatu Dhaggeeffannuun jee. Sintu waliin haasa'aa ture. Hin dhaggeeffannu. Waliin haasa'itanii tura. Waliin haasa'itanii maaliif jennaan? Jee obsi. Yaa habiibi, tursi waliin haasa'uufi miti. Haasa'u akkuma ishee obsi haa yeroon teetii miti. Yaa habiibi, walakkaa Ibnu Hasan anaatu ofirraa obsi. Yaadan kenna. Yaadan kennadha. Yaadan kennadha. Sirrii miti wanni haasa'u. Yeroon geesse kan nattaa obsi. Mee yaadaa mee obsi mee Hamza mee. Yaadan kennadha. Haa mee yaadni Hoggaa yeroon geesse. Yeroon hoggaa daqiiqa sadeen qabi fayyee. Mee yaadan kennadha, yaadni kee maal ishee ishee. Yaa habiibi. Daqiiqaa Ibnu Hasanii qabi Maamma Bayaan us. Amma booda haasa'u wajji. Ibnu Hasanii. Tamam. Idan dhaggeeffadha. Obsi obsi Hamzaan kana haasa'uu jiru waan hurufa Iraaniiti kana haasa'uu jiru. Hamzaan kana haasa'uu. Dhaabbu waliif gallaa obsi. Mee yaadni mee yaada kenna mee obsi Hamza. Maali yaadni kan kenne Ibnu Hasan? Yaadaa miti, obsi. Yoo na wajji haasa'uu deeme Ibnu Hasanaa haasa'u. Yaada jeerraa fuunaa obsi gaa obsi. Hin fuunurraa na wajji haasa'uu yoo fadhe ati dhaabbatu. Hayyee Ibnu Hasan dhiifama anaatiitu qabaa dhiisi. Obsi hayyee Ibnu Hasan akkasuma miut godhadhuu taa'i. Deeqaa isin qabetti fufa. Ati isaatiin hin haasa'u. Obsi nurraa Ibnu Hasan. Anuun dhiisu. Anuun dhiisu Ibnu Hasan obsa. Saayikoloojii miti. Akkasuma Daliila naasawa malee saayikoloojii naasa'ee. Daqiiqa xiyyaan qabadha amma namni tokkollee daqiiqaa kiyya irratti banatina. Daqiiqaan tamaamma bayaanii obsi. Diine obsi. Qabadhati maayikii qabadh. Baa dubbadhu. As dubbadhu, deeqaa si qabee dubbadhu. Deemteeti daqiiqaani. Hamzaan yeroo hedduu aqlii taanaan deema. Maayika qabadhaa. Yeroo hedduu Hamzaan tawashuushaan deema, aqliidhaan deema. Ani ragaan ani fidadhe. Qur'aanni lafziin asirraa bara dubbifamaa jirtu tun jecha Rabbiitiin jedhe. Hattaa yasma'a kalaam Allah jechuun hamma jecha Rabbii dhaga'utti hoggaa ani asirraa qare. Fakkeenyaaf Nabi Muhammadii yeroo dubbatu san jecha Rabbii hanga dhaaganitti jechaadha. Kanan haasawaa jiru. Eessaa achi aliifa kana fidee naa kaaye. Kan irraa haasawaa jirru Qur'aana waan ta'eef. Jecha Rabbiiti waan ta'eef, jecha Rabbiin dubbate kana haasawaa jirra waan ta'eef. Tokko kana. Ka asirra jiru. Inni ka asirra jiru kun gurraattiin asii agartu kun jecha Rabbiiti. Kunuu kabajamuu qaba. Jecha Rabbiitii miti jedhe. Makhluuqa. Makhluuqa katabee jedhe. Wanni makhluuqni katabu, wanni makhluuqni katabamu asirratti katabame kun jecha Rabbiiti moo jecha Rabbiitii miti? Inni dubbifama asirra jiru kun jecha Rabbiiti. Fakkeenyaaf tilka aayatul kitaabiin kun asirra barreeffamtee jirta. Jecha Rabbiiti. Tokko kana. Hamzaa sammuun hin deemini waan jecha Rabbiitii miti naan jedhu ragaa naafiti. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. Hamma jecha Rabbii dhaga'utti. Jecha Rabbii amma mana dhaga'utti jechuun akkam hoggan Nabi Muhammadiin itti dubbate. Dubbiin Nabi Muhammad sagaleen isaa sun makhluuqa haa taatu malee jechi inni dubbate jecha Rabbiiti. Kalaama Rabbiiti hoggaa inni irratti qara'e. Hayya, talaffuzan baanu nuti talaffuza haasawaan jirru. Ka inni asirraa irratti qara'e kana asirraa jecha Rabbiitii jechaa jirra. Ragaa naa kenni Hamzaan, suman dhaggeeffadha, waa'ee aliif baataa sin gaafanne. Obboleessi kiyya qaali. Amma sammuudhaan hin deemin. Anta خلاص محمد بيان. Ati sammuu laal, aqlii dhiifteeti laal naqlii Dhaabi, dhaabi, dhiifteeti dhaabi. aqlitti Fixatee miti. deemaa jirtu. Dhaabi, Waan dhaabi, yaa nama Muhammad Bayaan. naqu kana jechuudha. Dhaabi, dhaabi. Hangas. Dhaabi narratti hin mirqaanin Time sheeka finish. keenya. Yes. Haya, Daf. laal, aqliin hin deeminii je. Duba dhiiroo cilaaniin hin deemaa yoo naqliin hin deemne. Rabbi keessan sodaadha. Laalaa jara keenya. Uummanni kun wanni isaan baaragaa jiranii fi Qur'aana nuti qaraanu kanaatu harfii tanaan katabame. Harfiin tun osoo Nabi Muhammad hin dhufin dura jirti. Mee laalaa uummata kana, banii Aadam Rabbii kana numa laalaa. Harfiin tun harfii uummata Iiraanii qoree tolfate. Harfii tanaanii jechi Rabbii san barreeffame. Jechi Rabbii bifa ni qabaa jara keenya. Obsi, obsi. Hattaa yasma'a kalaam Allah jee. Kalaam Allah jechuun san namichi kun jecha Rabbii samiirraa gad dhagayaa. Moo harfii tanarraa bismillaahi irrahmaan irrahiimii walitti fidan san ati irra qaraateeti waan silaa Rabbiin gurbaa kanatti himuu fadhe nabiyyi irraan, nabiyyi Muhammad irraan alayhi salaatu wassalaami itti himuu fadhe kana harfii tana fayyadamanii itti himan. Wanni harfii tana fayyadamanii himan san hongiti isii kalaam Allahi malee harfiin tun kalaam Allahi miti. Yoo gartee miilaan yaanne ani hin beeku. Wanni kitaaba obsi gaa obboleessoo, taraatiyyaa miti, obsa irra daakaa tattaa'a. Amma akkuma asirra gartan kana jara keenya, wanni obboleeyyan keenya kun akkasitti fifiiganii fi waan biraatiif miti. Harfiin amma reefu isin garsiise tanaa walit dhufee akkana ta'e laal. Harfiin reefu ta Iiraan san sanii walit dhufee akkana ta'e. Akkuma nuti hoggaanii fi fayyadamnu harfii laatiin fayyadamnutti jechuudha. Harfiin tuni samiirraan buune. Waan samiirraa bu'e saniitu harfii tanaan barreeffame malee. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. Namichi ati gartee silaa waan gaarii gootuuf kuni Rabbi irraa directiin dhaga'u sirraa dhagaya. Ati immoo afaan Arabaatiin harfii Iiraaniin isatti himta jecha Rabbii san. Yoo amma kana ragaa fidi, ragaa fidi jechaa oolu, maali ka qaroo jirru kuni? Matsaaf Qudduusi. Kuni maali kun? Kuni maali? Harfii Iiraan ta jecha Rabbii itti ibsuudhaaf itti fayyadamu jirru tana jechuudha. Tanaa samii bu'een jechu jiraan. Ammallee deebi'eetiti ragaa fidi hattaa yasma'a kalaam Allah. Abboleessa kiyya, ragaan kunoo kanuma, quraanuma kana. Kun kanaa fi ati qara'u jirru kuni gaayaa honga kalaama rabbii san nuu galchuufi malee inninis qalamaan katabame. Qalamni sanis makhluuq. Waraqaarra katabame. Waraqaan sanis makhluuq. Jechi naa fi ati jennu kunis sagaleedha. Sagaleen illee makhluuqa. Hidhiin naa fi ati itti jennuu fi arrabni naa fi ati itti jennullee makhluuqa. Ammoo hongiti kalaama rabbiiti. Sii galee? Mee ragaa haya, mee fidadhoo haya. Mee kanaa ala ragaa kamiin fide? Kun isiniin ta'u moon jaalattan kana? Eh? Kun hin jaalatamu? Innahu laqawlu rasuulin kariim. Innahuun kun tareefu gartee gurbaan warra Ahbaashii fi isin irratti wal mormaa turtan. Innahu jechuun damiirri isii jechummaan amma asirra jechuu jirru kunu, si galee, laqawlu rasuulin kariim. Jecha gartee ergamaan kabajamaan san gama keenyatti fidee manquula godhee nutti fide jechuu kalaama sani. Kalaamni immoo kalaama Allah. Waliigallee qawli kalaama Allahaa sani Jibriil afaan isaatiin Nabi Muhammadiif fide, obboleessa kiyya. Sa'aatiin dhumatti. Akka Nabi Muhammad beekutti. Waliigallee ragaa yoo jechaa oolle egaa tuni xiqqisho gartee uummata kanallee dhamaasuu natti fakkaata. Amma Muhammad Bayaan ati isa Ibnu Hajarii Ibnu Hassanii 3 daqiiqaa kenninaaf yookiin 2 daqiiqaa. Muhammad Bayaan cadhisatan. Obsi. Yalla. Hin ta'u. Obsi. Hin ta'u, obsi, obsi. Hin ta'u, ragaa kiyyaa irratti kennu, obsi, hin ta'u. Achi booda kenninaaf. Ayyee, faddal. Ayyee, naa kenni daqiiqaati. Maayikii qabadhu, Hamzaa. Dhumattee daqiiqaan tiyya, Abu Jaana. Uummata akka namni 5 daqiiqaa jalqabdanii amma 18. 15 jalqabdan. Hayyee. Gaaffii afaanii wal gaafadha. Naa qabdanii. Gaaffii afaanii wal gaafadha. Gaaffii afaanii silaa wal gaafatu dasha. Naa qabdanii. Yalla, itti fufi. Deebisaan jirta waan ta'eef. Garuu akkanatti wal bulchaartan malee akka wal oofaan jirre hin dagatina. No, ani laa as booda akka inni ganaa aliif jedhee ija isin hin laalan irraa ofirraa deebisan. Yookiin akka ahbaashititti gaafii jalaa dheessuuf asitti naannawa malee. Okay. Na guddisa warri mooteetira. Ahbaash haaqilaa yoom gowwaadha jara. Gaafii afaanitii miti, obsi, gaama gee carraa yoo ganaa kan hin dubbatinaa gaasaa wanni halkan kana guutuu qaatiraas bulluuf nuti boonaaf as hin bulluti. Obboleeyyan warri as jalaa, wallaahi summa wallaahi, qur'aanni makhluuqa je'ettan, wallaahi shahaadaa qabachuutu isin feesisa. Namni jechi rabbii qur'aanni kun makhluuqa je'ettu shahaadaa qabatu isin feesisa, naaqa abdee. San gidduu dubbachaa naa qabdeen Hamzaa jeen Sheekh eegale Jaabir. kaa. Maayikii Gidduu qaqqabatu dubbachaa naa baay'ee. qabdeen jeen Wayi shiran dalaginii deem. Obsiyaa, maayikii qabatin. Hamzaa Sheekh Jaabir gaafii tiyya dhiisee ilaa qubeen tun huruufa hijaa'ee Arabiiti beek. Akkuma qubee afaan Oromoo jennee hin jirtanii miti Oromoo. Akkuma qubee afaan Oromoo jennee abaacaa jennee barannu sanatti dhaggeeffadha. Ilaa kuni qubee afaan Arabiiti. An qubee afaan Arabii siin gaafanne an. Qubee afaan Arabii siin gaafanne, kun huruufa hijaa jedhama. Huruufa ajeesee miti taan takka takkaan baratamtu isheen tartiiba qabdi, tartiiba irraan bahinate Hamza. Akkuma kitaabni kun ulaa tartiiba irra jiru yookiin yaa kitaaba kana qaraaneensa. Kitaabni kun tartiiba irra jira. Horoofni kun jechuun horoofa kanarraa sin gaafanne an. Jecha rabbii irraan sin gaafadhe an. Yoo quraana barbaadde quraanni loloka afaan arabaatiin bu'e. Dhageessee walumaa galatti an kanaa gaafii sii deebisatan jira, kun gaafii sirrii hin ta'u kun. Obboleesso dhaggeeffadhu. Ani jechi hattaa yasma'a kalaam Allah lafziin erga ani yaa ayyuha alladhiina aamanuu jedhee ani qara'u jechi sagaleen tiyya ee makhluuqa, jechi nan dubbadhu sagaleen tiyya makhluuqa, garuu jechi jecha khaaliqaati. Talaffuza kiyyaattu makluuqama malee jechi jecha haaliqaati, jecha rabbii tokkichaati. Tokko naa jedhe deebisaa siiti deebisatan jira. Ati immoo ragaa tokko naan finne quraanarraa. Innahu quraanni kun jechi dhageeffadhu. Laqawlun jechuun jecha rasuulun ergaan coolleen dhufee gar fide eenyu Jibriil eenyurraa fidere Jibriil jecha rabbiiti. Jecha rabbii kana gama nabi Muhammaditti fide. Lakki jechi Jibriil sun rabbi biraan dhufne yoo jettu taate quraanni kun guutuun jecha rabbiiti, jecha Jibriil jechaa jirta. Obboleessi kiyya qaali. Quraanni kun guutuun jecha Jibriil malee jecha rabbiitii miti jechaa jirta. Kana hundaa wahayyii Jibriil eenyurraa fidere? Nabi Muhammad rabbirraa barsiisan Nabi Muhammad Jibriil. Jibriil eenyurraa fide ergaa? Rabbii keenya irraa azza wa jalla. Jibriil wahayyii rabbirraa fideeti Nabi Muhammaditti kenna jecha rabbii kana qara'e. Kunoo kana. Muhammad Lakki wanni Jibriil qara'u kun jecha rabbii miti yoo jettu taate jecha eenyu ture? Maali daqiiqaati yaa dhumate? Eewwa daqiiqaan dhumatti. Eewwa daqiiqaan dhumatti. Dhumattee. Hiyyatuun gabaabbattee dhumatti. Hayyee. Amma sii dabarsee daqiiqaa takka dhugaa. Abuu Dujaanaan shira dalagu jira. Irra dabarsu anis takkarra laayidaa takka isaatti. Okay, jara keenya. Ammallee obboleessi kiyya Maamma Bayaan qawlii fi kalaama walitti laaqu jira. Akka nama sukkaraa fi bishaan waliin laaqu jiru. Qawlii fi kalaamni waan adda addaati Sheekh Maamma Bayaan. Qawlii jechuun isa gartee dubbatamaa jechuu. Jecha jechuun ammoo osoon dubbatamin san ture jechuudha. Dubbatamni Jibriil dubbatee itti kanne kun jecha rabbiiti jechuudha. Dubbii fi jecha waan jiru adda haa baafannu. Innahu qur'aanni kun laqawlu dubbatama rasuulin kariim ergamaa kabajamaa tahee sani. Inni san eenyu? Jibriil. Jibriiliitu dubbatee Nabi Muhammaditti hime. Wanni inni dubbate san ammoo kalaam Allah. Dubbanni barnaa fi ati yoo beekaa akkanumattiin garagalee mimicciiramee jette malee wooma takka jechuu jirra. Jechi gartee jechi jecha Allahaati. Dubbanni dubbatama Jibriili. Dubbata Jibriil san kanaa fi ati arra innahu laqawlu rasuulin kariim jennee qaraanu kun sii galee akkaataa Jibriilitti dubbatee Nabi Muhammaditti hime. Jechi hongiti gaayaan isii kalaam Allahi. Haya, mee wayin si gaafadha. Fakkeenyaaf ati imma akka ati itti walin laayixee walin ganaanaa jirtu kanatti harfuma tana rabbiin je'e. Fakkeenyaaf amma idha shamsu kuwwirat rabbumaatu akkana je'e sagalee naa fi ati jennu tanaan je'ee Jibriili kanne. Sii galee? Moo sagaleen naa fi ati jennu tun uumama. Sossoofni naa fi ati sossoofnu kunis hidhiidha. Duba barruu tanaa jedha jechi rabbi barruu tanaa. Barruun alfaabeetii warra Iiraanii. Yoogaa itti deddeebinee ummata kana sakraansina jenne malee ummanni galeefii jira. Sii galee? Harfiin asirra jirtu tuni ta'an mareefu ati harfii Arabaati jetteen Arabni Iiraan irraa liqeeffateen siin jechu jira. Osoo Nabi Muhammadin dhufin dura ittiin barreeffatuu ture. Sii galee? Tanaaf hongiti qur'aanni kun dhufee fi qajeelloodha. Qajeelloon san isiin hattaa yasma'a kalaam Allah tan nuti jechuu jiru san. Gochaa fi jechi wal dhaba yeroo hunda. Sii galee? Dubbataa fi dubbiinis wal dhabdi. Amma yoon dubbii nagarsiisi siin je'e nagarsiisuu hin danda'u. Ammoo dubbataan agarsiisuu dandeessa. Dubbataan Jibriili. Dubbiin ta Rabbiiti. Walii gallee? Dubbiin san hongiti isii hidaayaadha, qajeelloodha, karaa rabbii san qabachuudha obboleessa kiyya. Yoo lakkii kanaa alaa ka ammaati ol qabdu kuni akkanman rabbi biraa katabbumaa fi waraqaadhaan gabbu'e jette mee arsiin namaa jii. Qur'aana Jibriil hoggaa fidu katabbiidhaan fide moo akkamiin fide? Rabbi biraa hoggaa fidu hoo osoo jechatti hin jijjiirin akkam ture? Hanganuma. Fixadhee isaatii? Ewa. Thank you. Amma osoo Muhammad Bayaan ani nan bu'aa gaafii jecha afaanii takka wal na gaafatan. hayyamaatii nan bu'anii maaliif jennaan jechi wanni amma haasaa jirtan kun takka waa Obsi, sirrii waa obsi, sirrii miti obsi, abadanii. obsi, Ibn Hasan, obsi. Ani mana kee hin jiru wallahi yaa Hamza Obsiin ifama jee, wallahi obsi, wabillahi osoo mana kiyya obsi, jiraatte waan isin godhu natti obsi, beeka. Muhammad obsi, wanni isin haasaa jirtan sirrii miti tokkoffaa yoo diin irratti ta'e nan dubbadha yoo immoo silaa waan obsi, ashannafuu ta'e obsi, nan ba'a. obsi, Waan diin taanaan laazim obsi, dubbatuu qaba maaliif jennaan walitti laaquun wasaqe obsi. kun wasaq Amma Kunoo wasaq laal aadaa la sii irran eegalte deebi'a laal wasaq aadaa sii. ee wallahi la Muhammad wallahi dubbachuu dhabaannaan hundi keessan wasaqa isin jedha maaliif jennaan qur'aana irratti Aboo kijibamuu nageenyi jira waan rabbii sirratti haa jiraatu. Nageenyi maaliif rabbii sirratti haa jennaan jiraatu. Arraa kiyyaa isaa jira Ibnu Hasan maal feetame? Nageenyi rabbii sirratti haa jiraatu. Ishi qoy. Dhaggeeffadhu waan Amma jedhu wanti kun Hamza. inni Hamza. Maal wallahi feetame Ibnu Hasan Laal. jabaabsi. Tartiibaan deemaarraa nu walii kennaarra sagantaa walii kennaa jirraami. Maamman Bayaan Muhammad illee mana nama kee keessatti na arrabse. Nama as gubbaa jiru maraayyuu sagantaa Hamzaa ni deebisi. Ibnu Hasan maal jedhe? Ibnu Hasan Ani dubbatu kanin daqiiqaa jedhu 2 daqiiqaa 3. Mee obsi dura Maamman idan Bayaan. wanni gurbaan kun Maamman waan Ibnu Bayaan. mee Hamzaa obsi gaamee ati sirraa buuname maal jette Ibnu Hasan? Wanni jedhaa Yaadaan jiru egaa gurbaan kun yaada wanni inni haasawa naaf haasaa itti jiru haasa'u waan jiru yoo mataa Hamzaa fixan obsi nama kana Hasan obsuun qabdu maal jette Ibnu Hasan? Wanni inni irraa haasaa jiru waan diiniiti miti waan aqlii isaati aqlii isaadha Ee girgidduutti bara hafanii tanan jee bara Idan ummanni waan nu san ta'eef baraa dhaggeeffadhu. jira ati koomentii hin agartu ati Baraan jiru. Ibnu Hasan. La ummanni baraan jiru siif hima takka naaf akkati bas na dhiisa nan bu'a yoo ummanni kan deemen salaamu alaikum. Yaa amma na hayyamaa yoo diin irraa dubbanne na hayyamaa maaliif jennaani Please. in sobuu jira Ibnu Hasan in sobuu dubbatu jira maaliif daqiiqaa jennaan 3 daqiiqaa si qabeeraan. طيب إذا dhaggeeffadha tokkoffaani kalaama jechuun waan dubbatamuu waan dhagahamuu miti jedhu jira tokko هل في اللغة العربية لغة عربية كيستي tokkoffaan kalaama jechuun لا يكون إلا حرفا وصوتا طرف طيب واسما لغة عربية كيستي wanni beeku qabu tokko lammaffaan ammoo qawlii dubbatamaa jedhu rabbiin hin maltu jedhu jira ومن أحسن من الله قيلا jedha rabbiin سبحانه إذا القول ومن أحسن من الله قيلا jedha tokko lammaffaan kun sadaffaa immoo rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam akka rabbiin sagaleen dubbatu nu himanii jiran akkasumallee jibriilillee akka sagalee isaa dhaguu nu himanii hadiisan jira إذا قضى الله jedha hadiisa dheeratu jira bal qur'aana jira suuraa qur'aana suuraa saba'ii bana suuraa faaxir banadha suuraa yani suuraa faaxir keessi na fakkaate نعم ربي ماذا قال ربكم قالوا حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قال وهو قال الحق وهو العلي الكبير كان جل صدفة أفرفا أموه ربي سبحانه وتعالى حرفين دبة نعم رسول ربي صلى الله عليه وسلم ما جرني من قرأ حرفا من كتاب الله تعالى الحرف من كتاب الله تعالى إذن لا دليلا ستة من قرأ حرفا من كتاب الله تعالى ربي سبحانه وتعالى سقل الآن دبة ينادي بصوت حديث بخاري كثير حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه ينادي الله سبحانه وتعالى آدم بصوت جل بصوت إذن ملائكان الليل جبريل عليه السلام سقل ربي إسا مالتسن كان مخلوقا وله فكان لا نشبه الله سبحانه وتعالى ولكن لله له صوت ويتكلم متى شاء بما شاء waan fedheen dubbata akka fedhetti dubbata qur'aanni maktuuba taanaanis maxfuuza fi suduurina taanaanis كلام الله سبحانه وتعالى إذن فبين أن القرآن سور وآي وحروف قرآن سورة الليلة آيات الليلة حروف الليلة ما جنان كان اللي حديث الدبت من حلف رسول ربي صلى الله عليه وسلم من حلف بسورة البقرة لزمه الكفارة. لحظة خطبة تقول يا حبيبي والله محمد محمد Gabaabsi Mana kee bara du'aa yookaan sinirraa gabbuuna. انقلع. انقلع والله. Ibn Hasan dhageenga. Ibnu Hasan gabaabbadhu ka kalas daqiiqaa kee fixatte baar. Inga gama kee daqiiqaan kee dhumattee jirti Ibn Hasan. يا حبيبي، يو قرآن في حديث الناس نتاتي. Obsii. لا، يو قرآن في حديث الناس نتاتي بيا فدي هذا قودي. No, quraana kan fiduu deema, obsiyaa akka geedhis. Anu bara ammuma itti aseene gee inga. يا اخي Inga. والله. Obsi. يلا. Lakki Ustaaz Muhammad Obsa Bayaan. qaama daqiiqaa ammas booda nama tokko Sirrii miti fidan Ustaaz obsa. Muhammad Bayaan. Ustaaz Saladdin obsi. La la Ustaaz la. Saladdin obsi. Obsi gee Ibnu gee. Hasaniin argachuu kun sirrii miti dhugaa. Maal jechuudha? Inga. Daqiiqaa kiyyaan haasawama. Maama Bayaan. Naa kennaa kennite. Jecha lamaan ja'a. Mana kee keessatti wasa kanaan je'e akkas jechuun haqa. Akkam? Na arrabse osoo namni dilli kun dhagahuuti Akkam akhlaaqa keessa islaamaatiin. Waa'ee isaa dhiisi gaabba gee Sin weene. gaafadheen sin Way. gaafadhe akhlaaqni kun akhlaaqa Nabi Muhammad irraa barammoo akhlaaqa shayxaana irraa barame? Sirri. Sirrii miti. Barnaa deebisa. Garuu immoo Shayxaana nama irraa haqa baree miti takkaa Nabi abaaruun hin Muhammad jira. irraa baree. Nama hadiisa Nabi Muhammad qaban nama akka fudhatu dide ni abaaran. Ni abaaran hay arrabsaa jee Rabbiin nama. Ustaaz Hadiisa sayaa jira. Nama haqa fudhatu Eessatti? dide. San booda Haya. itti seenna baaba jira. Lakkaa Nabi Muhammad arrabsaa isin hin jeewu. Ustaaz Booda Muhammad Bayaan. itti sii deemna amma hoggaate amma gaafii tiyya jalaa bahu ajandaa kana uumte. Lakki. A'aa. Wallaa wabii ajandaa Gurbaan kana uumte. laa Gaafii wallahi tiyya naa deebisuu niin qaba. arraba mee Abu Dujaana arrafame moo hin arrafamne? Qoya al tokko. Obboleessa arrabsamtu dhiisi gaa annattas Duba deebi gaa gaafii akhlaaqa tiyya kana sii Nabi deebisa Muhammad carraa jalaa bare moo carraan sii kenna. darastichi gabbuu eessan Nabi Muhammad jalaa bare moo shayxaana jalaa bare? Allahu akbar gaafii tiyya Darasaa miti abboo. sodaattette Ustaaz Muhammad Bayaan. mucaa jala kutte. Obsi. Ustaaz Muhammad Bayaan al tokko mee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Gaafii tiyya naa deebisuudha deemsa obsa obsa mee dhiifam obsi ustaaz Jira. Saladdin obsi obsi Tee yaada tokko daqiiqaa tokko bichaa dhiifam ustaaz Saladdin dhiifam please. Hamza gaafii tiyya osoo naan deebiin gadi kutte ol deebisa warri ol deebiftan. Eenyuun Gadi na buuse? buusinaa please warri rabbi Eenyuun na buuse? Eenyu namni gadi gabbuuftan? Carraa nuu kenna Moodeetara kaayee. isinirraan fuudha eenyu warri gadi gabbuuftan? Ustaaz Muhammad Bayaan. Carraa nuu kenna dhiifama hojii qaatarraas Obsi ta'uutti hin jira. kennu obsi Mee sagantaa tiyyarratti hin ta'u. naafi Hin naafi ta'u Maamma Bayaaniif sagantaa tiyya. fixataa obsa. Akkanatti Maamma hin Bayaan ta'u laal jechuun ni namni waan fixatte arge itti walitti deemi. ilaamuun hin Sagantaa barbaachisu. tiyyan fixadhaa obsa gaa please rabbuma sinume sodaadhaa sagantaa tiyyan fixadhaa. Hamza Haya zim itti jedhi deemi. dhaggeeffadhu. Waa'ee Ittiin mucaa laala dhiisi. ni nusa. Darastichi shayxaana jalaa bare moo Nabi Muhammad jalaa baree hin Aboo jedhe. hin be hunoo gaa amma gaa zim jedhi gaa. Way Haya anumaa ifii deebisa shayxaana jalaa bare jee zim deemi. jedhi usi hin deebiftu zim jedhi maayika qabadhu. Kan naa carraan kishi. Hamza Hamzaan gaafii yammallee naan deebine aqlii isaatiin deemaa jira. Quraanni kun jecha rabbiitii miti jedhe. Nabi Muhammadiitti akkuma Ibnu Hasan jedhe hadiisuma nan fidetu deema lala. Ani immoo ammaan hin jedhe ogguma dura osoo Ibnu Hasan hin fidin dura harfiin tun jecha rabbiiti jedhan dubbachaa jira. Dhageeffadha. Dhagaa. Ragaa tokko naan finne mucaan sammuun deemaa jira. Sammuu namni sammuun deemu ni jallata kararraa achi gurgura waan ta'eef. Hamzaa naa fidi ragaadhaan. Nabii kiyyaan na ajaji. Akkuma Ibnu Hasan jedhe man qaraa harfan min kitaabillaahi. Laa aquulu alif laam. Alif irratti saaba meeqa jira? Laam irratti miimis saaba meeqa jira? Hadiisa somaaf hin dhiisa. Okay? Kana somaaf hin dhiisa kun akka jecha rabbii ta'e. Rabbiin Rabbiin yatakallamu biharfi wa sawtin. Harfiidhaa fi sawtiidhaa yoo hin dubbatin kun maali ree duuba? Kanuma amma sii fide kun. Wa sawtin sagalee. Sagalee ni jama. Maama bayan dubbadhu naan jettan. Sagalee ni jama. Duuda. Hin dubbattani warri as jala jirtan koomentiin naa barreessaa gaasa hoogganan. Yellam. Akkamitti rabbiin sagaleen qabu jan akkamitti rabbi sagaleen qabu jan. Akkamitti sagaleen qabu jan. Ishi. Addeebi'a. Okay. Hayyee sagalee ergan jedhamne wanni sagalee hin qabne wanni sagaleen hin jirtu. Aboo sagalee dubbadhu naan jedheetan. Yaa akhi rabbi sammuu tantee fallaqa si haa godhu ragaa naas kenne. Si biteetan jiranii rasuula kiyyaa na barsiise. Akka qurquraanni kalaama rabbii ta'e harfii fi rabbii yatakallamu bisawtii wa harfii sawtii fi sagaleen dubbata waan ta'eef baaba biraa naaf naa seenan hanga si fixadhe ragaa naas kennamsa. شكرا أستاذ محمد بيان جزاك الله خيرا بارك الله فيكم. أما همزة كجوتو أتم أليف با تاسع سنيني سن كلام ربي تيمي تيجي. أستاذ محمد بيان أمو أنت قرآن الرجل سن في أليف نيو تكومتي كقرآن الرجل سن كلام ربي تيجي راجل. So يوم أيام أكهم زنجر خانة قرآن أفهم تيم بيردو. قرآن ما كنوا أفهم عرباتي نوم بونه جرا بر. إيه خا أليف سن. أفهم شيطاناتين بوي جتة جرا جاي يروح أنا ربي. إيه أليف سن يبرا إرا خليك فتنت إيه عرب نك. أما ساعتين لمتة هاسوي قلتمو. مش والدرا سنت لاقمت. ساعتين جتاتني إرا. ساعتين لمت. الرانف كني تاني. أبس جرانتي أنا سالدين. ما أبو أمبر كان شرا كنا تنبيه ما همزة أفان رد وجاسينو همزة. أفان رولي ناسا خلاص أما ساعتين. سنعباشي لكي أبو همزة أفان رد وجناسا. ما أبس نرى ساعتي في تتي ما يسا ساعتي في تتي أبسي. بقى أما أفان رد هاسونو جنا ولي ساعتين. أبسين جنينا زومي. تا wanni sagaleen qabne Hamza kalaamanii jaama. Tana bicha Obsiin jee samaltee gurbaa. Wanni sagaleen qabne dubbiin jaama. Kooti qabe kaa budujaana namicha maatti usta. Muhammad Bayaan khalaas atamma isbir kana booda yeroo takka si haadee bisuu ragaa si fiduu san booda gaafii afaanii wal gaafattanii yoo san waliin danda'amin kun ramadaana illee. Baay'ee ragaa kiyya naa bidi yoo inni kana naa biduu baate afaanii walitti deemna. Akkanatti ramadaana illee fixan sagantaa kana aga ramadaana deemaa sirra waan ta'eef amma Hamzaatti fufe. Yaa Allah. Ee miskiin wallahi. Yaa jara keenya ani hin beeku waan. Hasan Sheeritti obsi. Obsi mee taraatii irratti haareerraa naa qabe haasawa natti na haasawina. Jara keenya obboleeyyan keenya rabbumaatu qalbii isaanii itti cufe hawaa banuuf hin danda'u. Sii galee. Laal kan dhimma qabee taa'uun kuni harfiidha. Harfiin tun isii gartee harfii Iiraan irraa fudhatan. Ammoo qabiyyeen harfiin tun qabdu kalaama rabbiiti. Waliigallee kanaan jechaa jiran. Ammoo fidaniiti rabbuma kanaahuu kan harfii Iiraan fayyadamee makluuqa fayyadamee dubbatu godhan. Isaa fi darastichi reefu san jechuun. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa makluuqatti hin haajamu dubbachuudhaaf. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka nuti sagalee baafnu kanatti sagalee ittiin haajamu jara keenya. Akkaataa itti dubbatu isumaatu beeka. Isumaaf hin dhiisaan. Akkaataa Allahan itti dubbatu Allahumaaf hin dhiisa. Keessa seenee bocolee gartee sammuu tiyyallee sammuu udaaniif hin godhu. Allahan subhaanahu wa ta'aalaa akka inni itti dubbatu isa qofaaf beeka. Akkamitti immoo Nabi Muhammad irratti buuse jennaan Jibriiliin Nabi Muhammaditti erge. Jibriil alayhi salaam Nabi Muhammaditti gaafa fidu Nabi Muhammad ammoo harfii warra Iiraan fayyadamee akka ummataa galu taasise jechuudha. Harfii tana samii bu'ee jechuu ni sodaatan. Harfiin uumama, sagaleen uumama. Qabiyyeen kalaama rabbiiti. Hanganuma khalaas. Tana ala waan hin haasa'u hin qabu. Ustaaz, assalaamu alaikum warahmatullahi wayin dubbata. Baqa hin qoy yeroo tokko maridin. Hamza afaan irratti si gaafata. Hamza Rabbiin sagaleedhaan hin dubbanne. Afaan irratti banadhu ammaan sa'aatii tanan fedhan akkanatti wajjaa sun. Ahbaashii ol naqi Sagaleedhaan. afaan anaa miti sammuun Wanaadaa guutuudha hundaa'u fayyaan qaba. jechuun Rabbiin itti lallabe jechuun sagalee miti. Anaa fi atiif himu jira akkatti lallabe rabbiin beeka malee. Laa hawla waa quwwata. Lallabaan sun sagalee moo sagalee miti siin jee bara wayi. Sagaleen makluuqa moo makluuqaa miti. Boo lallabni rabbiin lallabe sun sagalee moo sooyitiin jaamu. Sooyitii irratti wallabne. Laa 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 laa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Sooyitii moo makluuqatti sooyitiin naajamu. jaamu. Khaaliqni makluuqatti naajamu obboleessoo maal taate? Obboleessa makluuqan dubbanne. Sagaleen makluuqa khaaliqni makluuqatti naajamu. Khaaliqni makluuqatti Sooyitii jaama moo naajamu. sooyitiin jaamu. Taate haasa'u jirtu sauti jaama. Tiyyan baanu tarabbii tarabbii. Naadaa Rabbii hundaa'u. rabbumaatu beeka haa ani hin Qoy gaa. dhageenye gurra kiyyaanii. Qoy qoy qoy. Hamzaa Sheekh Jaabir. Sagalee maamma bayaani tun. Sagalee Haaya ustaaz dhaabu maamma bayaani. Wakka. Obsi. Haa qoy qoy. Amma kan inni ansitti lallabee kun sooyitii jedhamu sooyitii hiyyaa miti. Sautii teeti. Yes. Sooyitumaa miti. Dubayyas maa itti as teetiin jee barra. Ee. Laayya Haaya. lallabaa jechuun sooyitiidhaa miti. Lallabni kaate hajjechi jirtu kun sautii. Bu'aan lallabni sooyitu moo sooyituu miti. Sautii. Yes. Kanaafuu gubbaa rabbiin gaa sooyitiidhaan dubbate moo hin dubbanne. Rabbiin sautiitti naajamu akkatti dubbatu isaa beeka. Takkaa dhageessee. Arganiin kaart ammumaan tana asitti sooyitii tanan si fidee si sabachiisee Teetii taanaan fi rabbii na fi if dijjiga. walitti hin fakkeessin Okay. kaate. Boo maamma Okay. bayaani. Dhaab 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 Sii fi dhaab. rabbii ifitti hin fakkeessin kaate maal taate? Dhaab barannaa fi rabbitti hin fakkeenyu Rabbiin waa jenna. takkatti hin fakkaatu jechaa Sagaleen jiru. baanaa bara. Dhaabbu gaa obsi obsi obsi. Obsi Duba Hamza. sagalee teetii fi akkamitti wal fakkeessi taate sagalee? Obsi gaaboo maal taate isaa? Haa qoy. Fakkeenyaaf man qaraa harfan namni qaree harfan jedhe namni qade min kitaabillaahi jedhe mire quraana rabbiirra akkasimi. Obboleessoo maa utaalta akka nama gartee lukkuu firii Bargaafis si jirtu waan gaafadhe irra man haasa'u qaraa jirtu irratti harfan haasawi. kunoo man qaraa harfan jecha ergamaa rabbiiti moo jecha ergamaa rabbiitii miti. Maaluma ta'e yaa mucaan keenya namaa siiris hin Man godhe. qaraa harfaniin jecha ergamaa rabbiiti moo jecha Boo ergamaa haasawa rabbiitii miti. sautii fixattee sagalee fixattee dura. Sooyitii ee walii galle sooyitii si didee deeme ragas ittiin qabdu. Way akkam gootare? Rabbiin akka keetitti lallabu haa. Ati namaa Bara bara. akka kiyyatti lallabeen jenne. Wanni hunoo laal gaammaa hunoo laala laala laala. Akkuma kiyyatti hin lallabini malee garuu lallabee miti. Never. Maal taate? Yes! Ati bar Bakka jettee iyyuu sabachiifta jirta. lallabbiin tin sooyitii moo sooyitii miti. Teeteetul sautii. Boo ammaan tana lallabbiin tun sagalee naan jechaa hin jirtu. Bar teetiin siin jechu Oy, jira. Anammoo rabbiin oy, akkamitti akka lallabu isuma Oo qofaas kun beeka. dajjaali oy, nurraa buusa habibi qoy, qoy, qoy. sa'aatii waliin Obsi beeti, no, no, no. Muhammad Qoy, qoy, yeroo qoy. takka. La, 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 la. Rakkoon La, la, qabu la, rakkoon fakkeenyaaf. Yaa akhlaaqni qoy gaamma. keessan kana laakuma Hamzaa hoggaa waa Sheekh Jaabir dadhabdan hogganan arraba jedhu amma fiigu. dubbiidha moo dubbii miti. Laalamma Ridwaan arraba fiige jechuudha. Baran sittan dubbadha moo sitti hin dubbanne. Ridwaan maayikii qabadhaa dhiifamaa jira rabbii jaa. Wanni nan sitti dubbadhe tun Hamzaa Sheekh Jaabir waan akkanaati jedhe waan sitti dubbadhe dubbi moo dubbii miti. Sautii. Wal arrabsuun sirrii miti. Dubbi moo dubbii miti. Dubbi. Dubbiin sooyti moo sooytii miti. Ta dubbii tana dubbii gootuu sautiidha. Obboleessa dubbiin yoo sagalee hin qabaanne dubbiin ni jaamti. Mee obse obse. Laal sautii jechuun jechuudha. Dubbii jechuun ammoo sautii tana itti Obboleessa. sagalee jijjiiramaa godhuudha. Obboleessa noo rabbi sodaadhu. Wanni sagalee hin qabne dubbiin ni jaamti. Hamza. Bara sagalee fi dubbiin obboleessa kiyya dubbiidha. Mee Hamza laabsi kana wanni gaafattee. laal wanni sagalee hin qabne dubbiin ni jaamti hanganama qofa naa deebisi. Wanni sagalee hin qabne waa'uma takkaa hojjaam ture. Dubbiin jaamtu jee egaa waa takkaa dhiisi dubbiin jaamtu miti. Bar dubbiini. Sagalee san keessatti jechootan uumuu dubbii bara. Hamza, fakkeenyaaf anamma naa dubbiin inni dubbate naan jette, dubbiin an dubbadhe sun gaa dhageessee dubbiin inni dubbate naan jettee miti, dubbiin biyya sagalee qabaannan. Muhammad Bayaan ka dubbii Hamzaa kana naa deebisiin ibsuu hin didine. sagaleedha. Yoon dhalana no, yoo dubbiin an dubbadhe sagaleen hin qabaanne, dubbiin ni ja'amti, Hamza. Never, hin ja'amtu. Maa diiddareesuma beeytu, obboleessa kiyya, ergaa okay. Tana haa Dubbiin tana sagalee barsiisuutiin baana. Dubbiin sagalee hin qabne, dubbiin sautii hin qabne, dubbiin jaamtu akkasimii. Haya. Kabeesuma irratti. Ustaaz Muhammad Hayya. Bayaan. Kanaafuu Ustaaz Rabbiin Muhammad sagaleedhaanis gaa dubbate jechuudha. Mee Haa atillee Rabbiin nama dubbachuuf sauti Ustaaz Rabbiin Muhammad dubbachuuf Bayaan. sautitti Salaamu hajama. alaikum. Laal waan gootan. Takkatti Obsi adeemsa. obsi obsi Obboleessoo, obsi ati amma obsi sautii obsi obsi. dubbiin Mee sagalee naa hin qabne deebisi. sautii miti hin Naa jenne. deebisi. Teetiin baana, Rabbiin dubbachuuf sautitti Boo hajama. sautii xiyyaa fi tarabbii walitti fidin bar, tarabbii haqeeqayyun. Muhammad Way Bayaan, ati na gaafachuu jirta, afaan irrattiin si gaafadha. Rabbiin dubbachuuf sautitti hajama hin tarabbii jedhu. bar haqeeqayyun siin jechaan jira. Sautitti Haqeeqaadha, hajama. tarabbii haqeeqaa Sautitti xiyyaa walitti hajama. mara Ustaaz ibsa. Ilmi Muhammad Bayaanii fi akkana Hamzaa na takkatti gaafachuu jirta bara. Maalish mee Sautitti takkatti hajama jallis. Ustaaz Rabbiin. Muhammad Bayaan, atillee mute godhiiti maayikii mee takkatti Aliin haa dubbatu qoyaame. Alii fi Hamzaa waliin haa dubbatani. Muhammad Bayaan, bishaan dhugi, takkatti haa tagasiif. Yalla Muhammad Bayaan, maalish. Hamzaan zaayyee Quraaniin makluuqata irratti ragaa naaf hin fenne, Hamza Alii wajjaase. Eewwa Kanamatti ati mataan khalas isii khalas, Muhammad Bayaan jal'isa tam. Hin dubbatin afaan takka. Amma Alii fi Hamzaa waliin dubbadha. Okay, bareedaadha ishi. Galatoomaa. Daqiiqaa waliin dubbadha. Gaafii afaanii. Maal irra waliin dubbanna? Gaaffii afaanii dubbadha. Gaaffii Eewwa afaanii isa gaafadha. Khalas, amma waa'ee maalii irra walii dubbattan? Ali, ati waa'ee maalii dubbachuu hedda? Wooma amma jarri dubbatu jiran kan irratti dubbadha. Gaaffii afaanii gaafadha. Hamza yoo Jechuun taate. Makluuqa moo makluuqaa miti moo sauti moo sautii mitidha? Jechan gaafadha, ani maa fi isa walitti dhiisi inshaallaati. Hamzaa fi ani waliin dubbanna, gaaffii afaanii gaafadha waan ta'eef. Yalla gaafadha. Hayyee Hamzaa Maal irra deebisi. na jechuun mawduucni irra na gaafachuu deemtu maali Wooma si adeemu? gaafadha. Wooma quraanaati. Wooma quraanaa irratti si gaafadha. Wooma sii fi maama bayaa wajjin haasa'u jirtan kan irratti gaaffii takka si gaafadha. Fadha kee yoo ta'e. Tole, naafi ati ni haasoyna. Obboleeyyan Haasa'u keenya taane as jiru gaaffii kuni afaanii si dhagaye gaafadha. Dhagaye, waan takka sharxii takka hin qaban. Beeytaa, hoggaanii fi aaran arrabatti fiigan nin beeka. Yoo arraba ka fiigan taate, ilaa hanga guyyaa qiyaamaan dhiifama isaanii godhe isaanirra laalu, ammoo kan nutti hin dubbanneen itti deemnaa Ishi feena. ani arraban dubbadha. Arraban Namni fayyadama tokko baga. gartee akka nama hin arrabsine. Ustaaz Muhammad Bayaan, atillee hin dubbatin. Khalaas, amma daqiiqaa isinii kennine, daqiiqaa 5 wal gaafadha. Hayyee San booda naa deemna biraatti gaafadha. dabarsa. Daqiiqaa miti, afaan irratti haa wal gaafatanii, daqiiqaan tun hin taatu. Eewwa Akkas afaanuma irratti galatoom. wal gaafatanii bar, daqiiqaa 5 kennineef Gaaffii walaa afaanii. gaafatan. Galatoom. Hamza, Ah. Quraana eenyu Rabbi irraa fidee dhufe? Meetaa Jibriil. taaf godhaa yaa jamaa. Wanti natti agarsiise jira. Rabbi irraa maal fide? Rabbi irraa quraana fide. Quraanni kun jecha Rabbiiti moo jecha Rabbiiti miti? Jecha Rabbiiti. Galatoom. Jechi Rabbii kun afaan maaliitiin bu'e? Gaafa Nabi Muhammad irratti bu'u, Nabi Muhammad gaafa nuuf dabarsu afaan Arabaatiin nuu dabarse. Jechi Rabbii kun Jibriil Rabbi irraa fidee afaan maaliitiin fidee dhufee sin jedhe. Rabbiin afaan maaliitiin Jibriilitti dubbatee jecha isaa kana gara Nabiyyi Muhammad Jibriil fide? Thank you. Gaafii ammaa itti na gaafatte kana qaceellotti na dhageeffadhu. Rabbiin afaan maaliitiin Jibriilitti dubbatee? Jibriil afaan maaliitiin Nabi Muhammadiif fidee? Rabbiin afaan itti Jibriiliin dubbate Rabbumaatu beeka taakka. Taakka Ishi, raajii. okay, galatoom. Obsi, obsi, Quraana keessatti ishi. Obsi gaa. Yeroo tokko dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu, gaaffii kiyya narra dhaggeeffadhu dura. Rabbiin Ahaa, suma jalqaba qofaan na gaafata malee asin gaafadhu. Dubbiin na gaafatta koo egaa dura kiyya xumurree kaaniin na Hayyee. gaafatta booddee. Tole, tole, hayyee. Jalqaba irratti Tole. Rabbiitu Quraana Jibriil irraa fidee na jette mitire. Eh, Jecha Rabbiiti Quraanni fide, Jibriil Quraana jecha Rabbiiti Rabbi irraa fidee mitire karaa Nabiyyi Muhammad? Yes. Okay. Quraanni kun afaan maaliitiin jalqaba Nabiyyi Muhammad Jibriil afaan maaliitiin Rabbi irraa fidee dhufee siin jedhe? Tana Rabbuma qofaa beekaan siin je'an. Ani hin beeku. Okay. Rabbiin Quraana Ati immoo keessatti naaf deebista afaan maaliitiin akka Jibriilii fi Rabbiin afaan maaliitiin waliin haasawan ati naa deebista. Galatoon bilisaan arabiyyi mubiin jechuun maal jechuudha? Eega Nabi Muhammad irratti dhufee bar kun. Okay, jechuun kun bilisaan arabiyyi mubiin kajoo kun jecha Rabbiiti miti? Laa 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 laa. Eega Nabi Muhammaditti dhufee afaan Arabaa ta'e maal taate ati? Rabbii fi Jibriil afaan kamii waliin dubbatan? Dhaggeeffadhu Hamza, dhaggeeffadhu. Bilisaan arabiyyi mubiin jecha jiru kuni jecha Rabbiiti miti? Bilisaanin arabiyyi mubiin jechuun inuma lugatti ishaaraan kan nuuhu. Waama si gaafadhe qofa na deebisi. Jecha Rabbiiti moo jecha Rabbiiti miti jechi nama dubbadha kun? Bilisaanin arabiyyi mubiin jechuun eega Nabi Muhammad nuu hime booda jecha Rabbiiti. Dhaggeeffadhu, waan si gaafadhe kallattii qofa na deebisa daraaqe. Jechi kun jecha Rabbiiti miti moo jecha Rabbiiti Okay. miti? Jecha Rabbiiti. Laal laal, akka tokko goona Aleefi. Akka tokko goona dhaab na gaafatte na gaafatte. Hadara gaafii hangana gaafattu na gaafadhuuti anaatti dabra yookaan kan nuun deemtu beektaan hin beeka. Lakki, ani gaaffii si gaafadhe qofa seeraan na deebisnaani jecha arraba takka illee fayyadamu sun illee na Haya, deebisa. gaafii takka takka wal gaafanna gaa, okay? Ayya, kana deebisi, dura kana deebisi. Yoo kana deebiste Haya, kaate. irra deebi siif hin deebisa. Irra deebi. Bilisaan arabiyyi mubiin jechuun jechi kuni jecha Rabbiiti moo jecha Rabbiiti miti? Bilisaanin arabiyyi mubiin jechuun akkaataa Qur'aanni kun itti buufame Hamza, buufamni kallattumaan hadaraa kee. Yaa obboleessa kiyya, naa obsi kaa na gaafattee mi naa obsi. Bakka biraa akka dhayitu hin Bar barbaaddan. nagaa laal laal, dhageeffadhu. Bilisaan arabiyyi mubiin Deebise. jechuun jecha Ramzaan amala kana ijoollee Ahbaashii jalaa barate. Deebise. Uskaati Hamza, boobu maama kallattumaan bayaan gaaffii kiyya usunurraa. naa deebisi malee. Kallattumaan gaaffii kiyya naa deebisi. Bilisaanin arabiyyi mubiin jechuun jecha Rabbiiti moo jecha Rabbiitii miti siin jee? Jecha Rabbiitii miti yookaan jecha Rabbiitii jecha Rabbiiti jechuu Jecha qofa sirraa Rabbii. bara. Jecha Rabbii. Galatoon. Galatoon. Hayaan Allah kee gaafiin si dhumatee. gaafadha. Kanaafuu Gaafiin si gaafadha. kanaafuu Gaafiin si obsi.